Baga bara haaraa nagaan geessan. Barri 2016 milkaa'ina, badhaadhina, nagaa, gammachuu, jaalala, furmaata qabatee siniif haa dhufu. Bara 2016 kanatti sin eebbisaa. Ameen jedhii fudhadhu. Eebbi lakkuu lakkuu ta'ee mana keetti haa didichu. Maatii keef sababa gammachuu ta'i. Horii hori, nama hori, horii keessa taa'i. Eebbi kee afaan baasee haa dubbatu. Qaawwi kee siif haa duudu. Bakka kaayyoo kee ga'i. Hiphoon jireenya kee siif haa milkaa'u. Deebii siif haa argatu. Hiixattee duwwaan deebi'iin. Eebbi mana kee haa guutu. Gaarummaa Waaqayyoon cululuqi. Gammachuu namootaaf sababa si haa godhu. Hallayyaan silee boorri didibbee siif haa ta'u. Dorgomii mo'adhu. Afaan kee galataan haa guutu. Coqorsa birraa ta'ii misii lafa uffisi. Kufanii cabuu dubbatanii salphachuu si haa oolchu. Ulfinni Waaqayyoo sirratti haa mul'atu. Hiixadhuu qaqqabadhu. Dukkanni kee ifatti haa jijjiiramu. Gaaffii keef deebii argadhu. Balbala rukutte siif haa banamu. Sanyiin kee lafa haa guutu. Bahii nagaan gali. Rafiis nagaan dammaqi. Hirbuu bishaate ta'i beelaa beela baasi. Qalbiin kee haa furdatu. Odaa ta'ii dagaagi. Daldaltu buufadhu. Barattu milkaa'i. Bakka yaadde ga'i. Dubbiin kee damma haa ta'u. Namatti mi'aa'i. Hamaa sirraa qabu. Tolaa sittaa qabu. Qottoo abbaa dilbii ta'i. Urjii waaqarraa ta'i fagoodhaa mul'adhu. Cirracha lafarraa ta'i. Hammaarriin sin fixin. Dubbii kee gamni hin qabin. Sanyii kee lafti hin qabin. Biiftuu ganamaa ta'i. Ola deemii guddadhu. Kan ati barbaaddu qofa otoo hin taane Waaqayyo kan si barbaachisu hundumaa baratti siif raawwatu siif haa ta'u. Barri kun kan nagaa, kan gammachuu, wanti yaadde galma sii ga'u, kaayyoof karoorri kee galma sii ga'u siif haa taasisu. Bara haaraa kanatti yaada haaraa qabattee akka ati jiraattuuf Rabbi haaromina siif haa kennu. Hubannaatti jireenya kee jiraattu, hubannaatti baatee ittiin galtu, hubannaatti maatii kee geggeessitu, hubannaatti ogummaatti itti jiraattu Rabbi siif haa kennu. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Happy New Year. Horaa, dagaagaa, deebanaa, ayyaana gaarii.